Intala warra mootii, intala warra saba guddaa, intal barri na cufe narra fubanaa dhiistee maa deemte? Maysis siyuutoo habiibti, yaa umurii sillee arfaffaa godhanii si ofaaranii maal godha? Obboleetti illee fidanii safuun beektu. Oromoon itti dhiisetti ishiirra laalini barritti cufu. Obboleetti illee fidanii jaartii isaati jedhanii farraasanii. Wayne, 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 taballaan. Amma guys, sirba jaarsi kiyya naa baase si dhaffeera. Qalbii teessan shokokkiin godhinaa, garaa garan qalbii takkaan na dhageeffadha. Share godhaa, wallahi dura share godhaa. Sirba ajaa'ibaa isin dhageessisuu deema. Ajandaa haarawaan isinii fide hadhallee ani isiniif waan hin taane qaba, rafee iyyuu buluu bar dhugaa. Halkan waa'ee makeessan asabaa nabbariitii isiniin jedhaa bar. Hirribni nan qabatu, dhugaa rabbi. Kanaafuu amma dura share godhaatii nama baay'effadhaatii. Abbaasin kun dalagaa raami. Achi booda haa godhee isinii bana, qalbii teessan cal gootanii dhageeffattanii. Wallahi, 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 yaa rabbi, alallee fidee fidee akka reedii na godhe rabbiin. Ay, ምንም አይደለም፣ ያልፋል፣ የሚያልፍ ነገር የለም። Garuu ijoolleen teenya na arrabsitus na faarsitu ala raasee mataarra na jirtan. Rakkoon tokko hin jiru. Ani intala teessanii akka feetan na godhuu mirga qabdan. Akka feetan, akka fedhan, akka feetan. Isinis intala teessan, anis intala teessan. Jecha keessan isinii dhagayaa magaalaa warra Arsee. Laali, Arsiin Dubaayii keessattu akka dhaabdanii na gurguruu qabdanii akkas beekaa. Geega ona footanii. Bakka abbaan hin jirrellee abbaan biraa dhaabbatee, bakka haati hin jirrellee haati biraa dhaabbattee akkas na gurguruu qabdan. Silaa humna arsiidha. Hanga Harargeedha makiinaan guyyaa nu fudhata. Yaa waasumatti naarusa goona. Nama 1000 guutaati sirbaa isin affeera. Jaarsi kiyya maallaqa meeqatti gajjissee baasee haala xiqqaa isinii mana asirratti dura nama. Wallahi faashina isinitti ta'e isa hayyee ሰው ነገር ምን ችግር አለ? ትዳር እኔ ሩም እኔ ሩም wallahi wanni asirra deemaa tokko ana wanni na rifachiisuu fi wanni uf duuban na deebisu tokko hin jiru. በጣም ደስ ይለኛል። ወረበል ከአባ hangana ajandaa na godhachuun በጣም ደስ na jedhe. Warabbal osoo ajandaa na godhachuu baatanii, osoo tuffatanii anni aaraayyuun isiniin jedhe bare. Way, uummanni Oromoo kun na tuffatee raada. Maaliif narraa dubbachuu dide? Maaliif narra xeersi ala raase? Mataa gubbaa na jirtan, wallaahi mataa kiyyarraa gadi hin bu'inaa. Sammuu tiyya gubbaa na jirtanii isinin jedha. Ana mahatee ka Harargee ka biraallee isinii fida. Wallahi ጦርነቱ ከነሳ ይጨረሳል jedhamaarri. በቃ amma tokko Harargee biraallee hatee isinii fida. Warri hattanii itti heerumuu barbaadan kottaa, ችግር የለም. Walla anaa taate faaxeen Arsii namni tokko ittiin bu'inaa. Akka fedhanii ajandaa naa godhatanii, intala isaaniitii mirga isaanii qabanii. Ijoollee Arsii Asallaallee akka feetanii ajandaa godhaa. Ijoollee Arsii Lixaallee, warri Shaasheedhaa akka feetanii ajandaa godhaa. Mirga keessanii, mirga keessan. Ani isinii himeera, mirga keessan. Laal, sargiillee asumarra qaxxalaa jirra. Anallee Arsiin gadhaabee na gurguruun dhiisu. Isallee ilma isaanii Harargeen gadhaabatee itti fuusisuun dhiisu. Yaani eega finne xumurree dhiisna kaa, bakka hin geennee dhiisna guys. Itti qaxxallee ilma Harargeedhaa isinii finna. Way intala way ilma አይታወቅም። Akkas nama 1000 guutaa dafaati kaa, sirbicha isinii banuuf ta'a bara. Nama 1000 guutaa. An nama takka narraan tuqina. Harargees warra itti heerumee narraan tuqina. Arsis warra keessaa dhaladhee, warra haadha kiyyaati, warra abbaa kiyyaati. Zari maamaan zarii kiyyaa, biyya abbaa kiyyaati. Intala isaanii akka fedha arrabsuu, akka fedhan godhuu, fedhan galabbatu, fedha ol deebisuu mirga qabanii, narraa hin tuqinaati. Isa. Mirga isaaniiti, ani intala isaaniiti waan fedhan yoo jedhan ምን ችግር አለ? ወይ osoo Jimma taate narraan dubbatan ይሄ ነገር አውቃለሁ እኔ ራሱ ማለት ነው። Osoo Shawaa taate narraan dubbatan, intala isaanii waan ta'eef dubbatan, rakkoon hin jiru. Wallahi ijoolleen teenya taarsii akka barbaaddanii xorindati feetan kaasaa, isin faana jiraani. Na faarsitanii na arrabsitanii ani isin wajjin jira. Wama isin goota isin faana godha. Rakkoon tokko hin jiru. Yoo isin na faarsitanis hamilee isinii warra. Yoo isin na arrabsitanis hamilee isinii warra. Karaa hundaanuu isin faana jira. An dhiirri tokko tokko qofti narraa hin haasayin malee chiggirillem dubartiin akka feetanitti. Ala raasee mataa kiyya gubbaa na jirtan. Ani isiniif faa jedhee jiraadhaa raabar Dubaay keessa min chiggiraalle. Ijoollee teenya mataa kiyyarra na jirta. Inumaa bar mana kiyya keessa osoo argitanii dhugaa rabbi Arsii malee namni biraa dhufu bar. Gandummaa hin qabu xiggii jechuudha. Ijoolleen mana kiyya fiduu, ijoollee wajji jiraadhu, ijoollee mateen. Haa. Habibi. Waanuma fedhe taanaan ganda kiyya na awwaalan. Ijoollee teenya ala raasee wallaahi laaziina akka feetan godhaa, feetan gaggalabbxa, feetan ol deebisaa, feetan faarsaa, feetan dhiisaa. Intalti teessanii, intalti ta warra Arsii, warra Shaashee, intala warra gosaanillee warra gosa qaaliiti. Amma sirba jaarsa kiyyaa isin affeera, miira keessaa ba'a. Wayne wayne taawallan. Paasii sirreessa. Wayne, sirbi kiyya dhaqee gara biraatti nameera. Paasii kanarra gala. ፍቅር ማለት ይሄ ነው። እዚህ asirra dhufanii wanna jechuun gatii hin qabu. Hojjetanii hojiin barsiisuu gatii qaba. Imaanii maal gootaa muka lamii jala. Bareedduu maal gootaa muka loomii jala. Dumaashitii akka Arsiitti jaartii obboleessaa jechuudha. Ta obboleessa kiyyaati. Aboo dumaashii tana bareeduma baafattanii nuuf garritti waan nu dhibaa bara. Baga hatte hinanne lubbuu. ይሄ እኮ ፍቅር ነው እንጂ hatuu jechuun isin afaan kamittiin baratte? Nama maallaqa nama kenne baga hatte, nama maallaqa hate hinate, nama dhiirri dubartii yoo fuute hinatte. ማሀታት ምናምን የለም እዚህ ሀገር። Nama hatuu fi nama dhiisuu ምናምን hin jiru wanni akkasii biyya kana. ሁሉም ነገር ፍቅር ነው፣ jaalala malee hatuu ምናምን። Hatuu jechuun akkam dhossanii akkas hatuudha? Way dhiiranii hatan, maallaqanii hatan. Maallaqas nu hannu bar nu kennanii fidanii malee. Waa hatuu jechuun osoo abbaan sun hin argini mana namaa seenanii waa fudhachuudha. Waa nama kennuu jechuun waa hatuu miti. Nu kennanii ni fudhanne. Waan namni fidee harka nu kenne nu namatti hin deebisnu በቃ። ይሄን ነገር ማወቅ አለባችሁ። Amma namni ገንዘብ ወይ yoo na kenne jechaadha. An akkas ilaala በራሴ ማለት ነው። Hin kennu waan san deebisee malee hin hanne. Hatuu jechuun osoo namni sun hin beekin kiisa namaa seenuu, osoo namni sun hin beekin nama jalaa waa fudhachuudha. Dhiiras ni hatte jettan. Birris ni hatamte jettan. Wallaahi wanni hannaa wanni jedhan Dubaay keessa hin jiru. Nu biyya seeraan kabajamte jiran, biyya seerri isii keessa guddoodha.